Wanni ammas mindaa shahiidee nuu argamsiisu, maallaqa kee nama si saamuudhaaf dhufe yoo ifirraa deebistee si ajjeese shahiideedhaa jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. في المتفق عليه من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من قتل دون ماله فهو شهيد. Namni ajjeefame duuna maalihi, horii isaatii asitti, fahuwa, inni sun shahiid, inni san shahiideedhaa jedhe. Riwaayaa Imaam Muslim sahih isaa keessatti fide, طيب الله ثراه، من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله، أرأيت أن رجلا، mee naa odeesii jeen. Gurbaan takka Rasuulatti dhufee sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gurbaan kun dhufee يريد أن يأخذ مالي, horii kiyya fudhachuudhaaf yoo na dhufe maaliin godhaa jechuu isaati bara. قال صلى الله عليه وآله وسلم: لا تعطه مالك, horii kee hin kanniniifi jeen. قال, gurbaan ni jee: أرأيت إن قاتلني, yaa ergamaa Allaha, yoo naan lole hoo? Naa kannitu malee je'ee karatti hudhaa si qabe, mobile sirraa fuudhuuf yoo naan lole hoo? قال صلى الله عليه وآله وسلم: قاتله, atis loliin je'en. Muslimni sodaataa mitiin sin jaabar, loliinii atis, atillee loliin. قال أي الرجل, ammas gurbaan ni jee: أرأيت لو قتلني, yoo na ajjeese hoo jeen, yaa ergamaa Rabbi? قال صلى الله عليه وآله وسلم: فأنت شهيد, ati yeroo san shahiideedha jeen. قال أي الرجل: أرأيت إن قتلته, yoonin yaa ergamaa Rabbi an isa ajjeese yoo jennaan? قال صلى الله عليه وآله وسلم: هو في النار, yeroo san inni ibidda keessatti haadhaa jeen. Na dhageessanii waliigalu jilla. Hadiisa kana ulamaa'in sharhii yeroo gootu, maallaqa kee وما أخساها من النفوس jedhanii bar. Lubbuu xiqqaattu gadi galoo akkami akkaan siin jee. Khuxubaa meeqa keessatti ilmi namaa amma dantaa hin qabu. Xiqqeenya akkami, horii ati itti laffaatee carraayxee fidde namni dhufee si saamuu fedhuun, والله الذي لا إله غيره, nama xiqqaataa salphata haadhaa fi abbaa waan isaan ta'an beeksise. Maaliif? Haadhaa fi abbaa isaatti xiqqaataadha. Garuu akkaan siin jee, zamana hattuun faarfamtee ka hatame yakkamee shakkame keessa jirraa siin hin jenne. Horii kee fudhachuudhaaf yoo dhufe, akka Rasuulli jee sallallahu alaihi wa alihi wasallam, loliini. Yoo inni si ajjeese ati shahiidi, yoo ati isa ajjeeste ammoo inni warra ibiddaatii jee. والعياذ بالله. Nutii fi hortee teenyaa warra ibiddaatirraa bilisa bee Rabbi nu haa taasisu.